kanaafitu tokkummaadhaani walii wajjiniin tokko taane biyya keenya bilisa baasuudhaa fi wal bira dhaabbachuun nurra jira. Naannoon gargar nuun fuudhuu, amantiin gargar nuun fuudhuu, afaan gargar nuun baasuu maqaan keenya Oromoodha. Maqaan keenya Kiristaana miti, maqaan keenya Islaama miti, maqaan keenya Waaqeffataa miti, maqaan keenya Oromoodha. Waaqeffataadhaaf Islaamummaa Kiristaan abbaa godhate. Garuu biyyi keenya tokko isa amantii keenya achuma garaa keenya keessa, onnee keenya keessa kaawwannee Oromoo jennee kanaan kaaneetu wal bira dhaabanna. Nuyi Oromoodha. Waaqayyo tokkummaa nuufa kenna. Waaqayyo humna nuu kenna. Waaqayyo bilisummaa nuufa kenna. Waggaa yartuudhaasitti bilisummaa keenya Waaqayyo akka nuufa kennu hin kadhanna. Fayyaataa. Ayyee akkam jirtu? Waggaa waggaan isin kee. Waggaa wanti keenya waliin nuu kenna. Warra baranaa warra baragaree warra baragaree immoo bilisummaa waan arginu dhaaf hin waamu. Ayyee bariin nagaa. Barri nagaa, Oromoon nagaa, xiqqaan nagaa, guddaan nagaa, jaarsi nagaa, ilmaan nagaa, jaartiin nagaa, nagaa nuuf haa ta'u, nagaa nuuf haa ta'u, handeeme nagaa naa galu, handuu'e qabbana haa galu, handuuli mirgaa naa galu, hambilisummaa keenya arganne Waaqayyo nu haa godhu, gaaddisni kun gaaddisa nagaa haa ta'u, gaaddisni kun gaaddisa jaalala haa ta'u, gaaddisni kun gaaddisa ulfina haa ta'u, gaaddisni kun gaaddisa tokkummaa haa ta'u, gaaddisni kun gaaddisa bilisummaa haa ta'u. Hayyee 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 tokkicha waaqa waaqa gurraacha waaqa Oromoo waaqa bokkuu sibiilaa waaqa shanan gadaa waaqa sagaltaman garbaa waaqa salgan booranaa waaqa ciicoo gurraattii waaqa siiqqee ayyoo waaqni nagaa uuma bara baraan nagaa walitti nuufitti waaqayyo hoogumaan si haaga'u. Hoogumaan si haa ga'u. Hoogumaan si haa ga'u. Han dhalate haa guddatu. Han guddate haa bulu. Han bule haa jiraatu. Oromoon haa bilisoomu. Warra bilisummaa argate rabbi nu haa godhu. Warra bilisummaa walitti deebi'e Waaqayyo nu haa godhu. Fayyaaf nagaa ta'e. Tole. Anas bagaasi rabbi naga'ee eebbisuudhaaf. Oromoo baga nagaan dhuftan baga nagaan jiraatani. Bara waggaatti nama bara keessatti gidee tokko wal arguutu ta'e nama yeroo hunda yaadaan qalbiin wal bira jiraanne wal dhageenyu onneen keenya wal yaadatu nu haa godhu. Ilaalaa waltan ani waan hin jedhu haadha dhiiraa aadaa dubartii dhiiraati warra dhiiraati obboleettii dhiiraati kanaafuu ani baga guduunfituu eebba kanaas ta'e. Ittiin hin boona si nan gammada kan rabbiin isa siin naga'e. Kanaafuu ani hin beeku akka isin jettan hin beeku ani bakka kana yeroo dhufu gariin namaa gammadaadha. Ani immoo nan gadda ilmaan koo achi jiran, ilmaan koo beela'an, ilmaan koo qobaa jiran, ilmaan koo tumsa malee dhaabatan yeroo dhagu na dhufu. Yeroo hunduma dhukkubsattu qaama koo furdaa diimaa kana ilaalina. Kanaafuu ani nan iyyannoodha yeroo hundumaa iyyannoodha malee eebbaa miti kan hin jedhu ammallee iyyannoon koo ilmaan Oromoo bakka jirtanutti walii haa hadoodha. Nama walii dhukkubsatu rabbi nu haa godhu. Nama dhugaadhaan fedhii keenya yaadoo keenya ga'u bakka isaa ga'u nu haa godhu. Salphina keessa jirra yeroo salphina yeroo kaduun irraa adda yookiin baduu yookiin jiraachuu keessa jirraati rabbi nama kana keessa darbee futtaasee jiraatu nu haa godhu. Piliis Oromoo. Ilmaan keessan obboleeyyan haadha abbaa keessan harka qabataatii salphina keessaa of nu baasa wali ofillee baasa jiraachuuf hin deemnu akka sanyii biyya kanaa argaa jirtanii dhabamanii abbaan biyyaa dhabamee akka waan hin jirree ta'e Oromoon sanatti adeemaa jirre utuu teenye ebedu kana godha kun kana godhe jennee quba walitti qabnu sanyii seencharii tokkoon keenya keessatti baduudhaa deemu ta'aa jira. Wanti isin kadhadhu rabbumaa jedhaatii salphina jalaa wal baasaa quba tokkotti hin qabinaa qubni tokko yeroo namatti qabamu afur abbaa laala maaltu na dhabeeyyaani maaltu narraa hidhuudha jedhaa laalaa kanan isin kadhadhaa nama rabbiin afaan tokko godhe nu haa godhu nama wal ta'ee walii galee alaa galu rabbi nu haa godhu nama nu rabbi danda'aadha fedhii isaatiin ga'e jedhee nurraa fuudhee rabbi nu haa bilisoomsu nabi Allaahumma sallallahu alaihi wasallam. Abisa gabaabaa tokko qaba ani dhaansi kuni Atlaanta irraa dhufee gubba ta'an keenya qonnaa asii nu bira jira haa ta'u waan xixiqqoo naa ta'u waan guddoo dhabnee nuuf dhiyeessa.
hawasni oromo da atlanta ji duangu che na ga irti na fi mi ye kana kai sin patena fi na ga wori be jam bogati aman bi yagir ramane ya da ni sin bra girra aman ni barana amata thoko tani hatta to kon riye tanka hiriye te nya fudan nu jira jabar da da won kuba ha ka ban nu hoy ninjan shipping ken ne ka hayata karena tuh mah mengutol nih yang itu nama itu tuh gal-gal rasa na walinya ni walin gambar tuh mana hasil he dulu ya kasih itu mesti he tuh mesti ne juanu itu panera hokganojin atau musumba orang bo buwe so tuh nanti kapso beli musumba orang bo dah he tuh tuh nukai sejara kokumerti arisani asjuru akati sindro tapete tuh baca ki jawanu itu gambar tuh nanti agama garu sirnu matae hoganna de suma oromo gafataman misen sibumi sabati fi gafataman birki jarmaya siyasa de suma oromo kambiya ala jal odan wan gabatu takka ja sagandan uti kamnu he tuda amma gara jal odar ti sindaba hai wani nin je da tum san ana ka kace su da ba kan je mu ya na rako ni we are to the house of nobody inda ku maka ya fi maka hogano ta da su ma horo mo tin kan favor da dukta kana sjikta tika dukta ba ga ga dukta ni sini inja itianse jalla hogono ta da su ma horo mo da kana ke se jiran recognize bu gam barbada kan dura jarter jal dr fidon aske se no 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 aske se jira hakana da arta jal dr mokra bulchan aske se no se jira hakana da jal abrahim mume aske se no jira hakana da jal tahardi no ke se jira hakana da jal boras abba goba nukai sejarah tak akan jal samia usman nukai sejarah tak akan rawat jal daniel namara nukai sejarah tak akan rawat ega akmoreu jal tumsan jeti buya harapun buya ibadah opinyane woborasi tiadam buya woborasile wa gargaru da ke yuda ya hasawa ti ne ti kanaf gaba kuma baga daga wala garre baga daga ta yi sinin ja tole aromo aye jalo do fatu kala to unda dura ogano ta da bisumma oromo misenso ta kore du misenso ta gobi saba gondalo ta kore kuta kore konya kasuma misenso ta de garto ta da bisumma oromo oromia di ko oromo ta sapunto ta magala miniya polisi oka magala la ku baga guya pato bo kana ni singaye baga wala garre baga naga dustaje ഇതവനുടാം വാം ദ മച്ചു തക്കോ ഉമ്മതോരോമ മഗല മിനിയാപോളിസ് ജർട്ടൻ ഇഷേ ഇതിബിയാബാതൻ ഹദാ ഹിദാ ദുഹേ ദുതി ദന്തൻ കാപ്സോഗേ സമി അലാവാരോമോ ദാബച്ചു മർകരേ ബച്ചു സർക്കാർ ഹാരഗോ കേസൻ പരക മത്തനിസ് മിഞ്ചേ ചുലവ Adwahang je rungkau Dekau mang kale zat munabaya rao wadde Magala rufnus kayu kale sabane sun Inu majil finda gadam Hidan mo kenya baka kenya rufnus Kalbi kenya, onne kenya baku masana jir
waan waraana bilisummaa Oromoo ilaalchisee isaan waan dhaabbatan qabu, waan jedhan qabu, wanni tokko garuu kan hin jechuu barbaadu jala muree uummanni Oromoo viidiyoo kun itti boba'a yeroo dheeraa tiftan gaafa wal ga'ii uummataallee Oromoo waa jala muree dhaabeera. Nuus akka Oromoo yookaan Oromoo taanee wareegamnee qabsoo bakkaan ga'uu yookaan qabsoo dhiisuu murteeffachuu qabna. Sun murtii Oromooti, murtii Kaayyooti, murtii Dhaabaatis. Wal dhabnee walitti buuneen ni jedhamu hin jiru. Oromoodhaa qabsoo eenyulleetti manaan baane eenyullee nama ajajaan hin baane. Murteeffannee baane fedhii keenyaan baane Kaayyoo keenya. Galmaanni keenya bakkaan hin geenye. Inni dadhabe hafa waan hojjetetti kabajaa qaba, qooda qaba. Galmee seenaarras ni jira. Inni guddaan garuu nuyi jirru irratti nuti maal hojjetaa jirra? Maal hojjechuu qaba? Akkas ta'e sanaa miti. Bara Oromoon diina isaa irraa kaasuu hin dandhabne hin hojjenne malee hojjechuu qaba. Akka hojjennu immoo dhaabaniiru. Kanaafuu waan guddaa jedhu hin jiru. Inni waraanni waan jedhee qaba. Dirqama qooddatee akka waraanaattis akka uummataatis sana bakkaan ga'uu qabna. Uummanni kun asitti argaa aardii sana waadaa sana seenuu qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo eessa jira? Maalitti jira? Akkamiin nu gaafattu? Nuulleen isin gaafannaa'e deebii qaba viidiyoon sun. Karaa eenyuun qabsoon kun dhiillisee wal gaafachuun keenyaa jedhee hoogan. Karaa uummataa moo karaa waraanaa? Dhugaa walitti kan biraa hawwan abbooliin dargaggoon shamarran goota qabu kan isin boonsu kan ittiin boontan dhaabeedhaa dhugaan isin hima ilmaan keessatti gaara jiru. Diina gombisanii kufaa jiru. Waanti bilisummaa Oromoo ni jiru. Humni sagakaa akka cirrachaatti jiru. Gootota qaleessa jiraan waaqoo jiraan dandeessaa jiru. Ilmoo qiltuu faasisan sun isaan warra dhalate isaan warra ta'an saba biraan itti dhaan nuun sooraa dhuma. Gootummaan sun ni jira. Waan irra deemoo ni jira. Waan hoboo ta'aa jira. Waan hoboo barbaadu jira. Waan guutamuu ni qabu isaan itti dhaammat. Sana hin goonaa hin goonu gaaffii guddoo. Yoo sana goone yeroo bilisummaa fagoon jiru. Yoo sana gochuu waan akkumaan jedhe yookaan hin qabsoonna yookaan uummatti mallattee maal taanaatti geeku. Waan waraanni dhaabbatee waan jiru ani waan jedhu ulfaataa galatoomaa waan dhaggeeffattanii fayyaataa injifannoo uummata Oromoo. Mallaqaan
गलत था सिर का चमकावा क्या मालूम हो बिल्ली सोने गलत था